فيديو نرد دلقي جتة فيديو سرد دلقي والله سين وبالله الرب سيغان ديبسا دقيبت اوكي شيقتين فت غافي نغابت الحديثة سيقول كل سيغن اي سافو تيتي نمني بري معلقا ناخن قبل بري سلام مالي داني بري رانكي مالي بلم غافين ولا ديرو كيبل سايه النارين هاي كمال سيغان دي النارين ديبسا ناس انتوكن لا لا سرقوتي جلقا برات جنة وسونتاني نمني معلقا قبل كاسنا سلام نغافو جدان داني ديسو رانكي بلم Mama bayan. سيغان جلقا جبت Mama. قرانا في أبون حديثة نيات قرانا في حديثة دقيبت نبرة جرا سيغان ناكن حديث ما ديبسا توكو قرآن Mama مرة Kenya. سيغن دقيبت ناخن هي ناف خنتا هاي دقيبت ناخن هي Arrata ko yerto kada ناخن agyagefa دغه innawa داني كنا namni جدي mallakan نمني qabne مسكيني جنة سينو جرو قران راين abon كنا nama جدي darata الله agyagefa innawa namni mallakan qabne salanni sarran qebalan malif في nan jedhe رجا في ديوان رجا ayyesi حديث koyga قرانا malif nan نين jedhe بندا اوكي ragasi ban be حديث ida كم راي مسلم مو بخاري ما خم نين باسا obbola daqiya abo yonsi bo mallakan nargi akan نو terergina بالي mallakan يوغا siban بدا قران الرامو حديث الرنا idi مسكين جنة سينو جري النارين ragas jis wallahi Mom, wabillahi توتا mallakan إلا اللبن mama إلا bayan اللبن ragaan إلا ikaw اللبن ang nilagay إلا اللبن Mama bayan. Nilagay po. Hintaw. Ragaan account yung usuntain. Ragaan إلا yung اللبن Kumatakka, receipt. لا يجلا kumatakka, dabiga, kumatakka, اوكي اتيس امتا جيمس تبچيس digdamija, دي مخناف امتا جيمس تبچيس دي مخناف اكاونت بري خني في اسي خنني سانيس obboleessa kiyya naakan, boodeen kootu buy narra. منخ انجرو انجد اكاسي Maal narra? نينجدي يوم انجدي Maal jedhama? يوم انجدي اسنا Oromummaa بر walitti qabna. اكاسي جن Amantaa نيفر beddellee. ندغيفو دوكا يو نمني ندغيفو چو تنجرتو بر ندغيفو اكاسي جن نيفر حساب يتسن مكين انجدي Laal, نوتو بيا yoo ندغيفو si دوكا dhaggeeffatee دقيقه jira. تك ندغيفو دوكا دقيقه Wallahu تك ما billahi نكن jettee jirta. Mama ابون bayan. جن كاسنا Assalamu نينجدي alaikum. كاس Oromummaa laala laala. نيم بغت ندبس Oromummaa laala dhaggeeffatu. Mama Oromummaa bayan. walitti Assalamu qabna. alaikum. Mama Amantaa Kenya. abuu laala laala dhaggeeffatu. Wallahi wa billahi. Oromummaa adda adda qabna amantaa immoo namoota amantaa adda adda qabna Akkasin jenne bara akkaan jedhe na dhaggeeffadhu kaa. Mama bayan. waan Kike. Let me say. Baarii yookaan. Let me Abu say. Muasa gudaka. Gudaka lala mama bayan. Wali awsinu. Na yonu tu walin kabanya namni wanu kabati sinjuro. Atille nama gudda anille nama gudda Abu Muasa le no hundinu. Obstara bisi akan no mama Kenya wanam tu siga fachan jiro. Abu Muaz naan haasa'u Injiraan ito barbaadda. kiyya. Nage manga ba debi Abu tiwani Muaz siga. naan haasa'u barbaadda. Gaafuma tokko si gaafachuu barbaade. Malee waa takka maal. Haasawa miti maal. Gaafuma tokko. Yoo naan haasa'u barbaadde natti erga Nin dhufa mana keettis ni argata. Beeke jechuun anuma jechuun ammas maa ummatuma obboleettuma teetiin hojii ooltan kunis innis hageema Mama keenaa bayan. deebiseetu. Ana wala ba Jarana. Sila daa'ikuma tokko naa kan nitan ool. Haasawa inni fi haasawa imaammata haasawa bar. Yoo daa'ikuma takka naa kan nite maaloo si miidha daa'ikuma takka. Abu mama bayan Jaalannaan. kini ikaw. Waa'ee kiyyarraa Alas yoo kanni haasa'e kasi dapat akaawuntii mama Wa- bayan. Sii godha don't worry abshiru. Ummata rasiisan Waa'ee abshiru. kiyyarraa Okay. Dhaggeeffadhu kaa. Si duratti haasawa fadha malee si duuba Muhammad haasawa fadhu. Yoon si duubatti haasa'e hin lolta. Yoon si duratti haasa'e hin lolta. Yoomin haasawa gaafan du'e. Deemi ana duubatti haasa'u. Hin haasawu. As Waan waan nama jedhe. duubatti haasa'u. Sekendii takka. Sekendii takka. Abu Sekendii takka naa kan. Mama Sekendii bayan. takka. Daqiiqaa takka naa kan. Jara namaa ta'a. Kanaaf hin isinitti aansa. Mama bayan. Nuti guyyaa geemii kan keeti jennee waa walis si qabnee si qabanyee si jaalannee guyyaa san fardi teenyee si eegganna. Atilee si carraa nuu kan oolte. Carramata kan ugin ni. Nama amantaa adda adda qabna naan jedhu. Nga akkasin jennee bar. Nama naan Akkasin jennee si let me repeat irra deebi'a. Irra sii deebi'a. Marra kan ukhraa. Akkaan jedhe. Obboleeyyan kiyya kiyya Ayya jedhe. baka isin kenni haasa'u ustaas. Okay, thank you. Daqiiquma takka naa kan. Daqiiqaa takka yoon dabarsee dhaabinaan jedhe. Waan jedhe yaa ummata koo Oromummaa walii qabnaan jedhe. Yes. Dhiisima hin cufete inni waan filan kaa hin dhaggeeffannu Muhammad. Hayya haasa'e amma. Okay, dhiis telefoon akkaan jedhe dhaggeeffadhu. Laal Oromummaa walii qabna jedhe. Biyya walii qabnaa Oromootiyya amantaa adda adda qabnaan jedhe. Kaan Peente, kaan Ortodoksii, kaan Muslima, kaan kartee amantiin qabnee jiramoo dhugamoo soba waan kun mamma bayaan. Okay, yeroo kan qabayyee. Oromoon tun Islaama qofa. Ayyaa. Oromoon geemni sabachiisu deemu kun Oromoon Islaama qofa moo Kiristaana qofa? Hundaa'u hunda taphata. Kanaafuu amantaa adda qabna amantaa Oromoo walii qabna malee biyya walii qabna malee. Anaa fi ati yoo Islaama gartee kan jedhu taate amantaas Oromummaas Islaamummaas biyyaas kutaanillee naannoo illee walitti qabna. Tole Muhammad waan si gaafadhu viiduma kee qofa akki jettee mana kee jiru bu'inaa jedha uummata ana buuse moo isii bu'e laala
Mana kayak jiru live yang iya jira. Mama bayan tabra khasira rabbi obsa kan no No ge. isin kasna dapat gurbah kanarra. Wallahi lazim. Gurbah isin deme biara ba hada lagatu. Odi galle Angiti hada lagatu. kan no bara wange mara miti Gifin jenne Tara miti. na akka jado. Quran sifin kana nan jade amma nama jannata miskinne kan sene Quran ran si kana jechu jiru mo jarana. Khara raba jira bar. Okay? Takkitu matan. يا أيها الناس يا رب القرآن خيسا أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد يا إلمان نما هو اسم مسكين أبرد بودانا قفا دريس يا رب اللي قال لي so يو دبينا كانت هذه ني نان لولو نعرفسو أنا نعرفسو في الدفنة gaafachuu akaawuntii kan nu qaba okay geeman aadaa dheessachuu maaliif maallaqa isiniin kan akaawuntii kan nabu isinis baaliyyoo reefu geeman aadaa dheessachuu hin jiru Ana Ana kuma kan no bawo fin bar gemi kan ken sile wana kana je gemi sanin tuke. Ustaz Ahmad difama yoo si harkee ammaa waan jedhaa akka jara kana hojii jira yaa tegese ati faasi harkee dubbiin waliin nu godha Inni waalaikum lebar salaam buburi lebar. Jirtu Ani- Abu Muaz. gaafi saddeettan kiyya yaa rabbii kiyya gaafa mana isaan dhaqu akkam godha nagaa jirtu Jira alhamdulillah. Baaliyo akam. Nagaa kami fayyaa ustaaz. Isani. Baali nukkatti maal taate yaa Allah. laa ilaaha geema mambay ani kana godhe ka yaada Nukkatti hin dhukkubsatte moo? Akkanuma baran ustaaz. inni kalluma kana ayya Wallahi fuulli isaa baay'ee irrateera. Areeda munaama rifeensa munaama nufurraa Incire. saakane caataa turee dhufe. maashaallah Khayriidha iyyee bareeda. Akam nagaa Nagaa jirtu Abu jirtu. Muaz? Nagaa akkami. nagaa wallahi alhamdulillah yana na Ani dhimma Muhammad Bayaan irraa wanneedhaa jirtu iyyuu Muhammad Bayaan jechuun nabi isa male isa du'a no please stop Ustaz dari yasi jalan dati Laali nan an isa waa gaafachuuf mana koon kuni mana keessa miti. beeke mana keeti yoo inni nu bu'inaan jedhee bar bu'inaan jee buuse ammoo mana kiyya jira so Ani bifumaaniin ani waanuma inni jechuun jedhe maaliin balleesse waan kana jettee ragumarraa gaafadhee takkituma tana deemu malee an wallahi isa eebbisu amantaa fadhe waaqeffataa ta'u obboleessa kiyya kan sabaati walii gallee abbaa fadhe kutaan feete amantii fadhe qapheenxee ortodoksii waaqeffataa budaayizim amantaa hin qabnes sabaan kan kooti amantaadhaan kan kooti miti Muhammad an islaamaa niin salaataa yoo wanta cufa jedhee ani akkasii waan kiraatiif obboleessa kiyya arrallee gobanaa daaceetu obboleessa keenyaami amma bayyaan obboleessa kiyyaa miti hin jedheeni sin beeku kanaan jedheen osoo jira kana beeku haa ol beeynu halkanii guyyaa waan naan jedhu lakkoofsaan dhamalee keessaanii barbaade ani jechuun takka viidiyoo irratti waan dur gartee waan inni jedhe karaan jannataa karaa booniyyeetii jannata gartee wallaggaa malee hin seenagu jedhe sanii soba takkituma tana. Shawaa Anaabi sarraa fide shawaa jedhe dhiifama shawaa jedhe gaafa san jara keenya qoosa fakkaatti hin kofaltanii amantaa irratti sobuudha moo baaliyyee waan kana dhugaa dubbachuudha. Yaa wala waan Baba, kana dhugaa stop. dubbachuudha malee. Ani waan kana jechuun an jireenyi asirra jiraadhuuf yoo namni amantaa ani beekumsa hundaas hin beeku irra wallaala nama tiktook irraati obboleessa koo. Walii gallee waan inni hin beekne ta'an beeku jira waan ani hin beekne ta'e inni beeku jira. Maybe beekumsa amantiin narra caaluu mala. Umriidhaan narra caaluu mala. Maybe irra caaluu mala gartee. Walii gallee feema sanarra ta'uu mala. Walii gallee so waan yeroo dogoggore akka aadaa amantaatis akka oromootti nama san gaafatan waan kana jedhee isaa fiddee baaliyyoo koo waan kana isaa fiddee dubbii akkanaan na dhufee kitaaba kamirraahi akkan bifuma haaraan hin iyyine wuy bilbila meeqa dawwala achi iyyaan arrabsaa hin barbaadu dhiirtii waluma duratti walin na hixilaal yoo waan ni jette malee asitti dubartii kasaantu dhukkeen irraa kaasuu dandeesse amma arrabni xuuchaan lafeen qabu. Waliigallee kana dhiisiin jedheen jarana daangaa rabbii tarkaanfate waan gartee obboleettiin tee nyaati faaxee maama bayaan godhuu jiran jara keenya man argitan isa akkam jedheen dubadha jana kana keessaanii barbaadee dubbisa na beekanii. Hai akkamitti namni Oromoo fi Jawaar tuqee abbichuu tuqee isinitti dhagahamti gaafa gartee daangaa rabbii tarkaanfatame maa isinitti dhagahamtu akka feene teenaan haa taane islaamaa jechaa ofiin jechaa maqaa islaamummaa moggaafachaa
Waan isaan dalagaa jiran jarana. Mixmixa dalagee hudduun namni dhiqatu. Ofuma ismiidhu jiru. Qullaa shaawara keessa wal dhaabee harma dubartii xummaachaan qabdu akka achi keessaan baasu jiru. Safu dhabboo yaa kasna. Safu waan fakkottu dubartii akkanaa eenyu fuudhaafuu barbaade. Rabbi no asatta. Geema taphan waan ni jedhanii amma dhufan dhiisanii geemni zoroo dhumee baali jee'u. You know kama waan isaan dhufaniin eenyu ni kaa godheef fixatee jaartii namatti as baasa beelloo ittiidhe. Maal jechu kuni? Eenyu maali jedhana? Ani fuudhee haadha mana kiyyaa maal asirraa gooti? Kasna haadha mana kiyyaa taate wallaahi asirraa nare maal gooti? Gartee abbaa mana keetii maal taate tiktookiin kun isin himu bakka namatti wal saaxilu mana murtii itti wal himatu itti wal arrabsu waan dur itti wal janajjane wal balleessu ka du'aa itti arrabsu kan itti qabeenya nama qabna mari ittuma wal saaxilu taate abbaa mana keetii maa asirra fidda haadha mana keetii maa fidda nama keessaan wal beetu jaalallee duraan janajjante maas yoo rusiti maaf didda sagalee irraa waraabdee maa fidda teemaan fidin kenne kana sin lubbu ati tee ummata kana rabbi nu garsiifne ummata baale ummata arsiidha ummata harargeedha ummata gartee maaree kana jimma ummatuma ijoolluma kanaatu rabbi na garsiifne ummata moroonu majaanu jarru moromoo ummata mormee moromoo qiyaama hay itti sabaate viidiyoo addunyaa oliin geessan maama bayaan irraa guurtanii geessan gaafa waan kun nurra dhuftee nuti irra deebisne ifiifuu ka dubbatee waan fadhe dubbatu mirga qaba nuti gaafa irra dubbanne maal oluu isa barbaachise akkaawuntiin haa kan na gaafadhu maaltu isa barbaachise kun dhiirti dhagaa cabsitee dalagattee fidu qabdi kuuli inde deemi taarii bajedhaan obboleessa osoo qabaatee ittiin dubbadda eenyu obboleessi isaa jira namni sheer naa godha ana jaalateen arrabsu akkasi haa godhu ani namni sappoorti na godhu kumaatama keessa godhus kumaatama mina bakka maalire yoo arrabsoo fadhe dhukki arraba kanuma laan kanuma yoo arrabsaa kabiraati arraba biraan lama qaba maali tokkichuma kana ka deemnuun ofirraa qabu wadhabdeemne jechuun maarree jedhee achi arrabsee darasaa jedhee ulamaa jedhee sheekkanadha achi arrabsee kuni waan akkasiin gootu deemiiti markaza keetii deemii dalagadhu deemii geemallee taphadhu maali waan takka dhiisi waan akkanaa ilma haadha akkas godhe namaan jaami taa'ee boo ilma haadha akkas godhe innaatee maarree jedhan sanii beeytanii mee akkasii dalagadhu ati nagada kee barakaa rabbi siifaa godhu daammat atiis jiruu bareeddu si haa jiraachisu baaliyyee koo sana haa jiraachisu ankaruma gaafachuu moolaan bira dhuunfa takka rakkina irraan qabu asirra wal barre malee guyya tokko sekendii takka wal argineen beeknu jaannaaf innis kanatti faama abeet dhimmi Muhammad Bayaan kun ilaa sirriitti irraa dubbatamuu qaba ani amma fakkeenyaaf akka waan inni diinummaa irraa qabutti na ilaaluudhaan ani haajaa kiyya miti dantaa kiyyas miti namni jechuudha waan barbaade haa jedhu. Quraanaa fi wangeelaa fi hadiisaan fidadhee dhufe silaa bakkuma san irraa naa kanna. Maal jechuun barbaade mee asirraati taa'aa laala warra kaan amma ijoollota warroonni sooshaal miidiyaa kanarraa sadaqaa kadhatan bifa inni kadhataniin bifa Muhammad Bayaan ittiin kadhatuun nam tokko kadhatee hin beeku. Takka warri geemeroonni namni iyyeessi jannatan seenu jedhanii hin beekan. Takka warri sadaqaa kadhatan yoo agartanitti ta'e. Takka warri sooshaal miidiyaa kanarraa geemii taphatanii jechoota garaagaraa dubbatanii nuti irratti duulaa turre kan waan akkasii fayyadamuu hin qabdan akkas gochuu hin qabdan jedhaa turre waan inni godhanii hin beekan. Karaan jannata nama geessu karaa dubartoota shawaadha nama jedhu dhageessanii beektu duuriyyee kan jedhaman sooshaal miidiyaa kanarraa. Hattaa kana mitiiti rabbi yoo barbaade duuriyyee mitiiti namni abbaan fedhe yoo barbaade rabbi duniyaa makanatti naqananiise karaatti abidda isaatiin naa gubuu hin jedhu. Fakkeenya mee aslii fakkeenya fudhadhaa. Aslii ammani fakkeenyaaf asliitiin wantoota inni irratti walii galu qaba wantoota inni irratti walii hin galle qaba. Isaan nama arrabsu irratti walii hin galu. Isa fakkeenyaa fi kunooti waan akkasii waa barbaada akkas naa godha jedha. Guyyaa tokko garuu guyyaa tokko afaansaa keessaa nama arrabsu waan barbaade haa jedhu jechoota Muhammad Bayaan fayyadamu kana fayyadamee hin beeku. Ani duniyaa makana irratti naa darbee rabbi azaaba isaatiin naa gubuuti kana na gargaara kana naa godha mana naa ijaaraa jedhee hin beeku. Dhuguma isa dhugaa dubbachuuf kana naa godha jedhee ani inni dubbatu argee hin beeku. Mubaarakiinis ilaala inuma kadhata sooshaal miidiyaa kanarraa sadaqaa wanti geemii haasa'u hundi sadaqaa madha sadaqaa matti fudhadhaa sin geemii namni haasa'u hundi sadaqaa maaf haasa'a guutuunsaa amma ni namoota 2-3 maqaa dha'e malee jechuudha jecha Muhammad Bayaan jedheef takka yoo xinnaati yeroo meeqadhanni yeroo 2-3 gara yeroo 2 hin kafare gara yeroo 2
ajjeechaa ofirratti yaale. Achi isa gama islaamummaatti deebe. Wanta inni godhaa jiru argaa jirtu. Namati maal jedhee naa barreessa TikTokii kiyya jalatti. Manni isaa yoo xiqqaate gara birrii miiliyoona 4 ta'a lafa isaa duukaa. Gaafadha yoo ani nan kijibate. Nuti amma nuun kana qabnu rabbitti beeka. Birrii kuma miiliyoona 4 jechuun dirhama kuma 80. Dirhama kuma 80 jechuun 3.65 yoo hirtan naannoo doolaara kuma 27 ta'a. Doolaara kuma 28. Amma Abu Muaz doolaara kuma 28. Rabbi taa'ee ta'uu fi salli rabbi akka jechuun du'ama godha. Akkasii bakka akka bachuun viidiyoo maan waan gorsa Ani goona. maafin kana jedhe sanaan jijjiiramuu qabu mucaan kun. Sana gurguratee Rabbi haadheetti malee. Maaf sadaqaa kadha. Kuni beektaa mirga isaati jenneeti dhiifne beektaa waan amantaa gaafa tuqee wanta jedhee haala rabbi haa jijjiiru jennee ammoo afaan nu dhibee waqii kata nama hunda anaafetillee rabbi nu asirreessu sooshaal miidiyaa fakkaatan akka isaa seddu sanuma jechuufi isa duratti naasaa fadha malee kanatti haasawwan fadhuun barbaadu. Akkasii maaliif sanumaafin fidadhee miti kasna ammoo sanumaafin wanta fidaa jedhee malee jedhee malee waan xoyne nam malee. Guduraa nuti dubbannee obsan qabu kaadha taa'ee si dhaggeeffachuudha. Sani khayri rabbi ago dhisa ento kan ayirdi isuma duratti itti yaa balesa ko akkana sinin ta'u jennaa malee. Yani baga jiraata nama dhisa ajandaa jijjiira ani isa isin maal jechuun Abu Muaz dhaggeeffadha ani isin duraan dhaabbadha yaada kanarratti. Ela na dhaggeeffadha Abu Muaz namni biraa gaafanni diini ela kiristaanonni iyyeessi muslimootaa jannata hangaluu hin jenne kun iyyeessi jannata hangaluu akkamitti how maaf irraa callifama. Gaafachuma saniifin fidee bara amma gaafachuu qabdi atis dhayitee jechuun takka viidiyoo gootanii gaafachuudhaaf malee eenyu gaafan nammayya isnin jiru. Nama kana social an akka dhuunfaa kiyyatti jechuudha. Akkaataa itti of ajjeesan fakkeenyaaf barbaree keessa taa'ee wanta garaagaraa godha miti. Wantoota hin taane hawaasa kana barsiisaa jira jedhanii seeraan wal qabsiisanii namni kun akka inni to'annoo seeraa jala gochuu ni danda'a. Sanii miti mirga isaa jechuun kun qixaaxaa fi waan godhu jiru warruma geema taphatu amma kiyya kan wal godhu jira. Waan mirga ilmi namaa fadha isaatiin godhu takka gaafa amantii ta'eef oromummaa waa tokko irraa dubban gaafa dhuunfaa isaa fannisuuf miicuuf qullaa deemuuf akkam godhan qullaan deemin amantiin jette jechuun malee. Barbaree bulbulee keessa taa'uun mirga isaa miti akka seeraan. Mirga miti. Mirga miti. No hin deemin. Abu Muaz mirga miti akka seeraan. Akkuma seeraan mirga miti. Asan gaayoo sayyoo kalte addunyaa sana yoo kalte giiftaroota giifte. Anaafeetu waliin buusti booda. Geemaroota jechuudha. Geemaroonni Itoophiyaa irra guddaan akkasii wal qixaatan san hunda itti gaafatamuu qabu. Itti gaafatamuu qabu. Seeratti jallisee malee buusti isaanii. Seerri barbarii gaa dhufu warreen gosa maal godhee barbaree. Of ajjeesuu hin dandeessu. Beetaa kan akka seeraatti of ajjeesuu mirga hin qabdu bara. Indoo kan ajjeesin seerri ofiin jedhama eega fajjee seerri maalti murteessa ifajjeesuu mirga qaba. Wanti itti murteessan hin jiru garuu an ofin ajjeesa jedhee maaliif seerri fakkeenyaaf namni tokko ofin ajjeesa gaafa inni jedhu nama kana qoratanii kuni hawaasa namoota sammuu isaanii jeequudha jedhanii gara jeequmsaatti fudhachuu hin danda'amu.